Dangan suci nama fi konkolata sadasa sadi barakuma lama fi kud afur nanno oromiyati ka ameture harra sadasa saddet barakuma lama fi kud afurit akka ka ukango damef di ban gama dinagdating kabu rawi guyot darbani ra korata meta u abana lenggeo ligala oromiya ada dunya Ahmad Ibsanirum. Kina mati fi konkolata tasi famai ture ammaf barwachi sumwan sa gafala alamu sosoci dinagde nanu kenya speciali nanu gratis biyatif hala wali gelu masa ga falalu murtesa fi imma nanu kenya wujul qabate dinagde halitti konkolata nitti behe itti gelu koridoro guddan nu hisabu swanjruf sosoci dinagde vetis dank umu danda jedeme tayyadam qohosonte rawin isatu le kallatti kallan kallaleme sirraw akqab qajelj nanu kenya wanti amane amarra egale tochinawa saati sadihamu qodato kofi walakka jedame kan labsame ture amaf akuma duran sanet namni kara barbaaj saati etin sakatamudan hala nageyuma nanun kenyeti ega murati dabate akatu maduran sanet socho akadando kee jirechu dorkale labsi yero muddamatin ibsamaturen walakay nyumessa qabatan socho sakatayn saf eyyamamotao meshale warana galmesu nanno ofisi aynan e gufi dimmonni bron labsi yero muddamatin ibsamaturen kanin hafan akuma jiran ittifufu kanjiran adda dunyan halana genyatif haliso dachi sanjira jedame yo kanitti amanamute dorkifi dangan socchi saati danka ameture amma ke ekun yero kamittiyu bakkani barbaati sajedamette debiye kabufam ibsanirum buura labsi yero muddamatin shakkamani lammilen hidaman abin sanirati yaddo akakabu komishini mirgana moma Ethiopia tibban ibsabasin erera dimakanarati adda dunyan halananno oromia kesejiru ilal sudan debi kenaniirum nanlo nanni akata itiqabamu serichi fanka ejir damni shakama erun ihata qorannon ingagifama himannanni banama mana murtittin ihata sirmi idletu kamajer sirmi idle kunimmo nagenya kabachisu kesatti bu'a qabeessummaan isaa gaafa madaalamu fi nageenya biyya keenya keessa jiru wal bira finnee gaafa laalamu raawwachisuudhaaf nama dhibaa. Kanaaf labsiin yeroo ariifachiisaa kun bahee sirna idileetiin alatti dhimmoonni ilaalamuu qaban ilaalamuu qaban jedhameeti kan labsiin kun kan bahee jechuudha. Bu'uruma kanaan gaafa laalamu namni qabamu sun sirna idileetiin akka hin qabamne hawaasni keenya baruu qaba jechuudha, beekuu qaba jechuudha. Kanaaf namoonni qabaman kun garuu tokkoffaa akkaataa labsiin jedhu kun sababaa waa ta'uu qabna. Lammaffaa namoonni qaban kun jechuudha dhimma kana raawwachiisuudhaaf bakka san jedhan qaamonni nageenyaa, poolisiin, milishaan, namoonni yookaan immoo qaamolee hedduu tarreessuu danda'u. Namoonni yeroo humnoota nageenyaatiin to'atamanitti rakkooleen xixiqqoo mudachuu danda'u jechuun adda addunyaan. Kanaafis sadarkaa naannootti koreen hundaa'ee jiraa jechuudhaan ibsanii jiru. Namaa akkuma beekamu kanaan duras. Sirnuma idilee keessattuu rakkoon jira waan ta'eef rakkoo seera yookaan immoo tumaa yeroo ariifachiisaa kanas gaafa hojiirra oolu wantoonni xixiqqoon mul'achuu danda'u. Garuummoo akkaataa koomiin itti dhihaatu koreen koomii jira waan ta'eef immoo koree koomii kana walitti qabaan abbaa dangaadha, miseensi poolisiidha, miseensi immoo qaamolee paartilee siyaasaa morkitoota keessas miseensi jira waan ta'eef akkaataa itti ilaalamu sun sirnaan taa'ee jira waan ta'eef namni koomii qabu gara sanitti fidee haalli itti ilaalamu mijaa kan ta'ee fi kan bu'uuraan tumame waan ta'eef in ilaalama isa kattaama. Kanarraa darbee garuu qaamni aangoosaa garmalee fayyadame immoo akkaataa itti gaafatamutti danda'ullee labsichummaa jechuudha. Sochiin namaaf konkolaataa sa'aatiidhaan daangeffamee ture ka'us hawaasni wantoota shakkisiisoo jedhu yoo arge humnoota nageenyaatiif eeruu kennuu fi naannoo isaa eeguudhaaf dirqama qabaa jechuudhaan ibsa har'a gaazexeessitootaaf kennaniin abbaan Alangee Waliigalaa Oromiyaa adda addunyaa Ahmad.